Waacuu Gillee. Kun kan agarraa jirtan kun Waacuu Gillee irraa itti deebisee karagaa Waacuu Waltaanii kan jedhamudha. Waacuun Gillee as dhaabbata. Waacuun Gillee ichi kun amma Waacuu Gillee ichi kan ejji keessan isin agarraa jirtu kun raaroonni bal'aan kun haa ta'u malee oomishni hanqamtu argamaa jira. Hanqamtu immoo mana galaa jira yoo jenne kun gaafii guddaadha jechuudha. Yoo ilaala raaree bal'aa guddaa oomishni bal'aan keessatti oomishamu kana sababa gartee taaskii adda addaatiin taaskii inshuraansii gibira seeraan alaa ammas waan adda addaa jira. Sababa kanaan hawaasni midhaan harkatee rakishatti gurguree farkaa fixaa jechuu san kafaluudhaaf yoo san hin kafalle milishaan cafaqamteet akkasitti daddarbatamtaa jechuun midhaan keessan gubbarraa ajajni akka bahee haa fudhannu ta'e hawaasni keenya midhaan amma harkatu kana akka gartee dallaallee dheeyne irraa dhaqee irraa hin binne warroonni gartee biyya irratti nam torbaan godhame sun dallaalallee akka dhoorku akka irraa hin binne gubbarraa seerri gabbu jechuudha. Itti aansee hawaasni keenya midhaan amma harkate kana akka hin facaasne mootummaan hadaraa itti dhaame qusadhaa jiini. Haa ta'u malee hawaasni keenya gibira adda addaatiin jala bu'uudhaan midhaan harkatee hashangoree waan adda addaadha rakashamatti shukkuumee midhaan harkuu malee hin nyaatu dhabamsiisaa jechuudha. Midhaan yoo ilaaltan akkana hin nyaatan maal godhan rabbiin nyaachisanii mee komantii jalanaaf kaa hawaasni kun maaltu malaani akkam haa godhanii komantii jalanaaf kaa galatoomaa.